raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. Raadiyoonii Dirree Shaggari. Raadiyooniin Dirree Shaggar torbaan guutuu guyyoodhaan galgalatti sa'aatii tokkorraa eegalee hamma sa'aatii tokkoof walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 19 kiiloo heerzii 15,415 irratti qophii dabarsuu amma jalqaba. Raadiyoonii Dirree Shaggar. Harka fuuni akka mooltan kabajamtoota dhaggeeffattootaaf hordoftoota raadiyoonii Dirree Shaggar. Nagaan keenya kan kabajaa bakka isin jirtan maratti sinaa ga'u. Sagantaa keenya guyyaa har'aa qabannee dhiyaanneerra. Keessummeessituun keessan Anseenaa Beekumaati. Sagantaa keenya guyyaa har'aatiin jalqaba irratti oduu isin dhageessifna. Itti aansinee muuziqaattiin bohaartan isin affeerra. Sagantaa ittaanuun qophii hubannoo beektotaa isiniif dhiyaate caqastu. Hanga xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin turtan abdachaa amma gara oduuttiin sin ceesisa. Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el heerri biyyattii cabuun lafti Tigraay humnaan weerarameera jedhan. Miseensonni poolisii humna addaa Sidaamaa gara kaaba biyyattiitti akka duulaniif ajajaman mormii dhageessisuun isaanii dhaga'ame. Ameerikaan Itoophiyaa dabalatee biyyoota gochaa duguuggaa sanyii keessatti raawwataman 6 beeksifte. Afrikaa kibbaatti mormii hidhamuu Jaakob Zuumaan wal qabatee dhoheen qabeenyi barbadaa'uu fi lubbuun namootaa darbuun himame. Kunneen hangafoota oduuti. Amma oduuwwan tokko tokkoon. Mootummaan naannoo Amaaraa ifatti waraana labsuu beeksise. Mootummaan naannoo Amaaraa ibsa ifatti waraana labsuu dheengadda baase waliin wal qabatee qaamoleen nageenyaa fi humni addaa naannichaa humnoota TPLF ofirraa ittisuu irraa gara haleeluutti akka seenan ajajeera. Daariktera olaanaa fi sabquunnamtii mootummaa naannoo Amaaraa obbo Gizaachoo Mulunee roobii kaleessaa adoolessa 7 bara 2013 ibsa miidiyaaleef kenneen ibsa naannichi dheengadda baase irratti buureffatee hidhattootaa fi dhalattoota Amaaraa bakka garaagaraatti argamaniif waamicha duulaa kan taasise maddiitti hidhattoonni Amaaraa haleellaa waraana Tigraay irratti raawwatamuuf akka of qopheessan ajajeera. Karaa Walqaayitti Xagadee fi Raayyaa kallattii sadiin lolli humnoota TPLF'n irratti jalqabame akka jirullee ibsee hanga yoonaatti humna Tigraay ofirraa ittisuu irratti xiyyeeffatamee turullee ammaan booda qaamoleen nageenyaa fi humni addaa naannoo keenyaa humnoota TPLF gara haleeluutti akka ceetan dhaamna jechuun ifatti dabalataan waraana labseera. Humni ittisa Tigraay jechuun kan of waamu waraanni Tigraay magaalota naannoo Tigraay ji'oottan 8 darbanitti mootummaa naannoo Amaaraatiin jalaa to'ataman kanneen akka Allamaxaa fi Koram akka deeffate himuusaa gabaasuun keenya kan yaadatamudha. Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el heerri biyyattii cabuun lafti Tigraay humnaan weerarameera jedhan. Heera biyyattii cabsuudhaan lafti Tigraay humnaan weerarameera jechuun warreen lafa Tigraay irratti weerara raawwatan hatattamaan gadi lakkisanii akka bahan pirezidaantiin mootummaa naannoo Tigraay Dr. Dabratsiyoon Gabra Mikaa'el gaafatanii. Dr. Dabratsiyoon ibsa kaleessa kennan kanaan akka dubbatanitti lafa weeraran kanarraa kan hin baane taanaan waraanni Tigraay qaama diddaa agarsiisuu irratti tarkaanfii humnaa cimaa ta'e fudhachuuf akka dirqamuu fi kana gochuufis dandeettii fi ga'umsa akka qabu eeraniiru. Waraanni Itoophiyaa milishaan naannoo Amaaraa fi waraanni Eertiraa ji'oottan 8 darban keessatti lolaan lafa Tigraay weeraruu isaanii maddiitti rasaasa beelaa fi humnaan gudeeduudhaan gochawwan duguuggaa sanyii fi sarbama mirga namoomaa godaannisa seenaa uummata Tigraay irratti uume raawwachuu isaanii pirezidaantichi dubbataniiru. Miidhaan uummata Tigraay irra qaqqabe kun sabicha kan cabsu osoo hin ta'in inumayyuu jabeessee akka mo'ichaan isaan ga'ee fi injifannoo hafan gonfachiisuufis qabsoo akka itti fufan Dr. Dabratsiyoon ibsaniiru. Naannolee Itoophiyaa bakkoota biroo keessatti lammiileen Tigraay hidhamaa fi qabeenyi isaanii saamamuun ajjeefamaa akka jiranis ibsanii warreen yakka kana raawwatanis sadarkaa addunyaatti itti gaafatamuu jalaa akka hin baane hubachiisuu isaanii VOA'n gabaaseera. Gama biraatiin mootummaan naannoo Amaaraa mootummaan federaalaa fi ajajoonni raayyaa ittisa biyyaa bifa haarawaan lola akka jalqaban guyyaa kaleessaa ibsa kennuun isaanii kan yaadatamudha. Waamichi waraanaa mootummaan naannoo Amaaraa labse fudhatama hin qabu jedhame. Labsiin waraanaa mootummaan naannoo Amaaraa naannoo Tigraay irratti deebisee labse uummata Amaaraas ta'ee lammiilee biroo biratti badii dabalataaf kan saaxilu ta'uu isaatiin dogoggoraa fi
mallattoo of tuulummaa haala kamiinuu fudhatama hin qabne akka ta'e qaamoleen hawaasaa fi hayyuuleen Oromoo beeksisanii. Lola naannoo Amaaraa fi Tigraay lafa irratti wal lolaniif akka dhimma biyyaa fakkeessanii dhugaa qabatamaa dabsuudhaan uummataa fi sabaaf sablammiilee biyyattii daboo hin malle waammachuun dogoggora seenaa mootummoota Itoophiyaa dabaluu ta'uusaa dubbataniiru. Lola naannolee gidduutti godhame naannoon Amaaraa lola biyyaalessaa fakkeessuuf yaaluun isaas yakka guddaa ta'uu kan himan hayyuun Oromoo naannoleen lamaan daangaa irrattis ta'e qabeenya irratti yoo wal lolan araaraaf yoo hin ta'in tumsaaf gidduu seentummaa naannolee biroo waammachuun gonkumaa kan hin mallee fi dhimmichi marii heeraa biyyattii qofaan hiikamuu akka qabu dubbataniiru. Mootummaa naannolee Amaaraa fi naannoo Tigraay gidduutti adeemsifamaa jiru waraana biyyoolessaa ta'uu hin danda'u. Ulaagaa itti waraana biyyoolessaa ta'ee humna biyyoolessaa akkasumas uummattoota biyya kanaa hirmaachisuu danda'u takka illee hin qabaatu. Naannoleen lamaa yoo walitti bu'an mootummaan naannoo tokko kophaatti baasee waraana biyyoolessaa taasisee waraana federaalaa yookiis immoo uummata biyyaa daboo kadhachuudhaaf haal dureen hin jiru. Yoo danda'ame waraanni sun waraana humna isaa ol yoo ta'e iyyata mootummaa federaalaatti iyyachuu danda'a. Mootummaan federaalaa gidduu sana seenee rakkoo wallabdee sana haala heerri biyya kanaa eeyyamuun akka furuuf affeera malee mootummaan naannoo kophaatti bahee waraana biyyoolessaati jedhee naannoo tokko irratti waraana waamuu hin danda'u, labsuus hin danda'u. Heerri mootummaa eegin kan jedhu sababa qabeenya deeffachuutiin wal qabatee waan isaa walolaa jiran kana akka heera biyya kanaa House of Federation waan kana gidduu seenee solvii gochuu danda'a malee mootummaan naannoo Amaaraa waraana biyyoolessaa taasisee mootummaa naannoo biyya kana jala jirtutti saba biyya kana irratti adda baasee waraana biyyoolessaa godhee waraana labsuun yakka. Lolli gareewwan kunneen lamaan walirratti geggeessaa jiran lola daangaa qofa osoo hin taane dhimma olaantummaa aangoo deeffachuuti kan jedhan hayyuun biraa kanneen keessaa kan lolicha olaantummaan xumure oolee otoo hin buliin Oromoof Oromiyaa irratti waraana akka banus akeekaniiru. Akkasumas yeroon kun Oromoodhaaf yeroo murteessaa ta'uu ibsuun Oromoon yeroo kamiyyuu caalaa garaagarummaa mana keessaa dhiphisuun malchiisaa akka ta'e eeraniiru. Yeroo Oromoon humna isaa ijaarrachuu qabuu fi egereesaaf yaadda'uun irra jiraatu ammaa fi amma qofaadha jedhaniiru. Garri lamaan kan walolaa jiran waan isaanii qofa irratti miti. Hedduu wal mo'anii booda gaamitti deemu ni jedhu gaafii guddaadha. Lolli isaanii lola aangooti. Lolli isaanii lola qabeenyaati. Qabeenyi guddaan biyyi kun qabdu Oromiyaadha. Lamaan isaaniiyyuu karaa ittiin Oromiyaa saamuu danda'an. Inni kun goolii isaanii isa jalqabaati. Miti Pillessaa ta'u, humni Amaaraa ta'u, kan mo'atee dhufu dhugumatti lola jalqabaa kan jalqaban uummata Oromoo faana Oromiyaa irratti waraana labsu. Kan isaan labsan akkuma durbaran saamicha qabeenyaati jechuudha. Kanaaf akka Oromootti yeroon kun Oromootiif waan murteessa. Yerootti Oromoon quba wal qabaachuu qabudha. Poolisiin Oromiyaa dhimma Oromoof Oromiyaa qofa irratti xiyyeeffatee hojjechuu danda'uu qabudha ture. Qaamoleen nageenyaa Oromiyaa keessattuu poolisiin Oromiyaa wal dhabdee naannolee lamaaniitiif gurra qeensuu dhiisanii haala tokkummaa Oromoo ijaaruu danda'u irratti hojjechuu akka qaban kan dhaaman yoo ta'u qaamoleen kunneen rakkoolee kanaan dura uumaniif qalbii isaanii jijjiirrachuudhaan dhimma Oromiyaa irratti ilmaan Oromoo bosona jiran waliin mari'achuun jabaatanii akka hojjetaniif waamicha godhaniiru. Poolisii Oromiyaatiif, milishaa Oromiyaatiif, nageenya Oromiyaatiif ka Oromiyaatiif qabu yoo jiraatu lola gama sanaatti hirmaachuu caala mana keessan eegaa. Lola gamaatiif gurra qeensuu caala mana keessanitti ijaaramaa. Lola gamaatiif maraachuu caala obboleessa keessan goda sana jiran, laga jiran, dhaa jiran baasaa wajjin mari'adhaa. Namaaf ergamuu caala waan Oromoo fi waan Oromiyaa dursa. Miseensonni poolisii humna addaa Sidaamaa gara kaaba biyyattii akka duulaniif ajajaman mormii dhageessisuun isaanii dhaga'ame. Miseensonni poolisii humna addaa Sidaamaa lola daangaa naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduutti taasifamaa jiru hordofuun akka gara sana duulan ajajaman mormii isaanii dhageessisuu miidiyaan Maaledaa gabaasee jira. Kaabinoonni naannoo Sidaamaa marsaa tokkoffaatti poolisiin humna addaa 200 gara waraana daangaa naannoo Amaaraa fi Tigraay gidduutti godhamaa jirutti erguuf erga qophii xumuranii booda miseensonni poolisii humna addaa Sidaamaa waraana kana irratti akka hin hirmaanne ibsuun mormii diddaa mul'isaniiru. Miseensonni mormii isaanii dhageessisan kunneenis magaalaa Hawaasaa keessatti kaampii keessa turan keessaa bahuun gara firootaa fi maatii isaaniitti yoo deebi'an ajajoonni 10 hin caalle kaampiitti hafuun beekameera. Sababa kanaan kaabinoonni naannoo Sidaamaa gidduutti garaagarummaan uumamuusaas himameera. Nageenya uummataa naannichaa eegsisuuf humni gurmaa'e dantaa siyaasaatiif itti dhimma bahuun sirrii akka hin taane uummatichi mufii qabu ibsachaa jiraachuun beekameera.
Ameerikaan Itoophiyaa dabalatee biyyoota gochaawwan duguuggaan sanyii keessatti raawwataman 6 beeksisuu ishee maddiitti gochaawwan akkasiitiif obsa akka hin qabnee fi seera idila addunyaa eegsisuuf biyyoota biroo waliin ta'uudhaan furmaataaf kan hojjettu ta'uu ishee beeksisteetti. Ministeerri dhimma alaa Ameerikaa Antoonii Bilinken dheengadda akka dubbatanitti biyyoonni duguuggaa sanyii fi gochaalee gara jabinaa raawwatan kunneen Mayaanamaar, Chaayinaa, Itoophiyaa, Iraaq, Siiriyaa fi Sudaan kibbaa akka ta'an ifa taasisaniiru. Mootummaan Ameerikaa gocha kana dhaabsisuuf tarkaanfii dippiloomaasii, dinagdee, gargaarsa alaa fi kanneen biroo irratti cimsitee kan hojjettu akka ta'e Bilinken ibsa isaanii kanaan hubachiisaniiru. Biyyoonni maqaan isaanii tarreeffaman kunneenis ajandaa Ameerikaan irratti xiyyeeffachuu qabdu rakkina imaammata alaa keessatti kanneen eeraman akka ta'e himaniiru. Afrikaa kibbaatti hidhamuu pirezidaantii duraanii Jaakob Zuumaa hordofuun mormiin jalqaba kutaa KwaZulu Naataal keessatti dho'e hanga magaalaa guddittii Johannesburgitti fuullee lubbuu namootaa galaafachuu fi qabeenyi barbadaa'aa jiraachuun himameera. Biyyattiitti jiraataan magaalaa Durbaan obbo Hangaasuu Muhammad mormii sanbata xiqqaa waaree booda eegaleen qabeenyi uummataa harki 90 ol saamamuu dubbatanii namoonni mormicha irratti hirmaatan abbootii qabeenyaa fi manneen daldalaa irratti xiyyeeffachuu isaaniitiin kutaalee mormichi itti jalqabe KwaZulu Naataalii fi Gauteng keessatti qabeenyi uummataa magaalaa keessaaf ala jiru akka malee barbadaa'uu isaa ibsaniiru. Korri kan eegale harri guyyaa 5ffaadha. Saatardee waaree booda eegale. Sababbiin isaa hidhamuu mootummaa duraanii kan biyya kanaa Jaakob Zuumaati. Jaakob Zuumaan ajaja mana murtiitti dhiyaachuu dideetiin guyyaa 150 sababaa saniin guyyaa 150 Constitutional Court biyya kana itti murteesse. Diddaa guyyaa 5 booda innis harka kennatee mana hidhaa seenee sababaa saniin jeequmsi ka'ee galee provinsii lama provinsii Gauteng jedhamuu fi provinsii KwaZulu Naataal jedhamu qabeenyi daldalaa manneen daldalaa wanti hafi takka hin jiru. Magaalaa keessallee kan jiru kan magaalaan alallee. Maddi hokkoraa fi mormii kanaa rakkoo siyaasaa koongireensii biyyaalessaa Afrikaa kibbaa keessatti mudatedha kan jedhan obbo Hangaasuun mormii deeggartoonni pirezidaantichaa akka inni gadhiifamuuf eegalan dayeeffachuudhaan uummanni hedduun saamichaaf bobba'uu isaanii eeranii amma garuu mootummaan biyyattii kutaalee lammeen hokkorri itti jabaate KwaZulu Naataalii fi Gauteng keessatti waraana bobbaasee haala jiru tasgabbeessuuf yaalaa akka jiru himaniin. Hokkora kana kakaase warra KwaZulu Naataal naannoo kana jiru warra deeggartoota pirezidaantii duraaniiti. Akkasitti eegalee isa gadhiisaa jedhuun eegalee akkamitti jaarsa wagganna 70 hiitanii yeroo COVID kanatti akka miidhamaa hidhamuun qabu carraa kana fayyadamanii uummatuma guutuutu saamutu jira. Manni guutuun biyya kana kan naannoo kanneen lamaan jiru provinsii lamaan jiru kun waan tokko hambisuu jira. Guutumatu carraa kana fayyadamee saamichatti geessaa hundumatu saamu jiru. Akka obbo Hangaasuun jedhanitti qabeenyi lammiilee Oromoo Afrikaa kibbaa keessa jiraatanii mormii kanaan barbadaa'ullee dubbatanii gara fuulduraatti rakkoon akkanaa deebi'ee mudatuu waan maluuf of eeggannoo guddaa akka godhan dhaamaniiru. Manni keenya ka biyya kanatti biyya Afrikaa kibbaa jiru manni Oromoos ta'e uummanni biroo wanti guddaan baga lubbuun keessan bahee qabeenya duris dalagdanii argattanii ammallee dalagdanii argattu. Kana waan ta'eef ammas yoo rakkoon kun cimee itti fufee of eeggannoo olaanaa godhaa waan jedhudha magaalaa. Gabaanni Chaayinaa Global Television Network poolisii biyyattii wabeeffachuun roobii ganama qabatee ka'e immoo mormii Afrikaa kibbaatti dho'een lubbuun namoota 72 yoo galaafatamu namoonni 1234 immoo hidhamuu addeessa. Hidhamuun manguddoo ganna 79 Afrikaa kibbaa raasee nageenyaa fi tasgabbii dhorkaa jiru kana sabaa himaalee biyyattii dabalatee miidiyaaleen idil addunyaa biroos irra deddeebi'uun gabaasaa irratti argamu. Egaan dhaggeeffattoota keenya oduun guyyaa har'aaf qabnu kanumaan gammaati. Sagantaa raadiyoon Dirree Shaggar hafan waliin tura. Otoo nama yaabadde bu'uura konkoree gagarmaamsisa. Otoo nama yaabadde bu'uura konkoree gagarmaamsisa. Harka dhaba koo malee 50 bitee 7 nyaachisa. Harka dhaba koo malee 50 bitee 7 nyaachisa. Hubannoo beektotaa.
sagantaa kanaan ilaalcha, taajjabbii, qeeqa, hubannoo fi qorannoo hayyoonni haala dhimma biyya keenyaa irratti barreessan isiniif dhiyeessina. Hubannoo beektotaa. Lafa jirtanitti nageenyi keenya ulfinaa isinaa ga'u kabajamtoota dhaggeeffattoota raadiyoonii Dirree Shaggar qophii hubannoo beektotaa. Sagantaa keenya irraatiin haala amma biyyattiin keessa jirtu kana keessatti Oromoonni humnoota mootummaa keessa jiran maal gochuu qabu waan jedhu irratti waan guduunfannee dhufne qabna. Haga xumuraatti nu waliin tura. Qophii tana kan qopheesse Taayyee Guddataati. Kan isin biraan ga'u immoo Gurmeechaa Gammachuuti. Harka dabni maal godha wambadii yortuu nama nyaarsisa. Harka dabni maal godha kan nama gadii nama nyaarsisa. Horrooli horroo gada nama laallattuu wambadeen ganda. Horrooli horroo gada nama laallattuu wambadeen ganda. Impaayerri Itoophiyaa ofiin jettu tun kan diigamuun irra ture bara Haayila Sillaaseen namichi mootii moototaa ofiin jedhu sun aangorra darbatame san ta'uu qaba ture. Haa ta'u malee dammaqiinsi uummataa waan sana raawwachuu waan hin eeyyaminiif loltuun aangoo mooticha tiksaa ture mooticha umriin itti ulfaachuun kan ka'e fincila uummattootatiin bututee biyya bulchuu dadhabee aangorraa kaasee aangotti ba'e. Gareen loltoota maqaa dargii jedhuun of ijaaree aangoo qabate kun gaafa dura aangoo qabatu tarkaanfataa fakkaatus oolee bulee gara abbaa irrummaatti of jijjiire. Kana kan hubatan gareewwan habashootaa aangoo abbootii isaanii harkatti deeffachuu barbaadan qabsoo ijibbaataa taasisanii otoo hin milkaa'in hafanii jiru. Kana biratti warri Eertiraa fi Tigrootaa qabsoo bilisummaa saba isaanii cimsanii waraana wal dhabamsiisuu bara dheeraa walirratti adeemsisaniiru. Turanis gareen Eertiraa fi Tigree garee Amaaraa maqaa sooshaalizimiitiin uummata afaan faajjessaa fi fixaa turan aangorraa ari'aniiru. Sana duubas Eertiraan yoo bilisoomtu warri Tigree halluu siyaasaa addaa dibatanii ideoloojii haaraa biyyattii ittiin dhuunfatan baafatanii dhaabbata bilisa baasaa uummata Tigraay irraa gara adda dimokiraasummaa warraaqsa uummattoota Itoophiyaa adda waa'ee jedhutti of jijjiiree biyya guutuu dhuunfatee bitutti ce'e. Uummattoota impaayerattiitis afaan faajjessanii waggaa 27f hidhaa dararaa ajjeesaa fi saamaa dhiitanii bitaniiru. Kotiyuma kana bani tofe madatu kana bani tofe madatu kana bani tofe madatu hinkufne manuun jetti akka waan hortee lafa sii qabdu. Waraana mootummaan Dargii fi gareen Eertiraa taasisan keessatti waraana Dargiin bobbaasaa ture keessaa Oromoon harka wayyabaa yoo ta'u wareegama guddaa kan baases ilmaanuma Oromooti. Waraana Tigraay fi mootummaan Dargii taasisan keessattis Oromoon garee lamaan jalattuu hiriiree waraana gabrummaa isaarratti dheeressu keessatti aarsaa lubbuu baasuun dhimma isa hin ilaalanne qofa otoo hin ta'in dhimma isa balleessu keessatti wal dura dhaabbatee wal fixaa ture. Itti ba'ii waraanota kaaba biyyattiitti ta'e sana keessaa Oromoon wanti argate garuu of balleessuu qofaadha. Loltuun Oromoo karaa Dargii goree lolaa ture gaafa injifatamee galu akka bittinnaa'u taasifame. Harka duwwaa galee hiyyummaa dhumuuf saaxilame. Booji'amtoonni karaa wayyaanee goranii obboleeyyan isaanii fixaa turan hojii ashkarummaa fi ergamtummaa caalu otoo hin argatin waggaa 27f obboleeyyan isaanii cunqursaa fi saamichaaf saaxilanii Oromoota cunqursaa wayyaanee mormanii fi abbaa biyyummaa Oromoo gaafatan hunda hiisisuu, hidhuu, reebsisuu fi reebuu, ajjeesisuu fi ajjeesuu irratti bobba'an. Ummatichi garuu hanguma dammaqaa deemuu qabsoo adeemsisaa ture. Gaafa cunqursaan itti hammaatee sarbamiinsi abbaa biyyummaa itti hammaataa dhufu karaatti bahee falmachuuf dirqame. Falmii bara 2015 hanga 2018 adeemsiseen cunqursaa Tigrootaa ofirraa buusee Tigroota biyyatti deebisuu danda'ee jira. Sibiila na doorsisu nan bitaa jorrootti garaa muree nan bitaa jorrootti garaa muree nan bitaa jorroo kiyya gurgure. Haa ta'u malee mootummaan olaantummaa Tigrootaa bakka bu'ee aangoo qabate walta'iinsa OPDO fi BADNiin kan jijjiirame ta'us hoogganaan biyyattii OPDO keessaa waan dhufeef Oromoo of fakkeessee aangoo qabate. Ta'ullee muummichi ministeeraa ani Oromoodha jedhee loo'ee aangootti ba'e gaafuma aangoo qabatee kaasee impaayeratti bakka dur turtetti deebisee ijaaruuf waadaa gale. Warreen impaayerri bara Dargii dura turte akka deebitu hawwaniinis marfamee Oromoo fi federaalizimii abaaruu fi xiqqeessutti ga'e. Oromoon garuu otoo abdii hin kutatin tuuti maqaa Oromootiin aangootti ba'e kun gaafii qabu akka deebisuuf gaafachaa tureera.
Tuuta kanaafis itti fakkaatee kan kooti jedhee waggaa tokko guutuu deeggarsa kennaa fi eegus namichi gonkumaa Oromoo ganuu bira darbee lixaa fi kibba Oromiyaa irratti maqaa hidhattoota adamsa jedhuun uummata irratti waraana bane. Waraanichi kan hidhattoota adamsuu qofa osoo hin ta'in haala alagoonni biyya sana bulchaa turan hin raawwatiniin jiraattota nagaa jaarsaa fi jaartii daa'imman dargaggeessaa fi shamarran qotee bulaa daldalaa hojjetaa mootummaa hojjetaa dhuunfaa otoo hin jedhin uummata lafarraa fixaa manaa fi qabeenya irratti gubaa ture. Ammas cimseetuma itti fufeera. Sibiilumaa kee qoftiin ajjeesu yaadaan suree kee qoftiin ajjeesu yaadaan suree kee qoftiin ajjeesu yaadaan suree. Qabsaa Oromoo kan akka Jawaar Mohammad faarratti yaalii ajjechaa taasisee jalaa fashalaa'e. Oromoo shakkii keessa galee hojii faashistummaa kana balaaleffachuuf karaa irratti bahe. Mootummichis gara jabina alagaa caaluun ilmaan Oromoo mormii isaanii ibsachuu harka duwwaa bahan irratti ajjechaa fi hidhaa itti fufe. Lammaa Magarsaa fi waayillan isaa kan akka Xaayibaa Hasan Dr. Milkeessaa Miidhagaa xiqqoo Oromoof dhukkubsatu jedhamee yaadameef aangorraa ari'aman. Namoota bara wayyaanee Oromoo fixaa fi fichisiisaa turan kan Lammaa Magarsaa aangorraa moggeesse aangotti deebisee Oromoo fichisiisutti bobbaase. Waggaa har'aa artistii jaalatamaa fi beekamaa Haacaaluu Hundeessaa ajjeesuun Jawaarii fi hooggantoota paartii siyaasaa Oromoo hedduu yakka tokko malee mana hidhaatti guuruun diinummaa isaa dhumaa uummata Oromoof mirkaneesse. Kana booda Oromoon diinummaa mootummaa kanaa hin bareen jira jedhamee yaaduun nama dhiba. Kana hoo jennu Oromoonni mootummicha deeggaran hin jiran jechuu miti. Jarri kun warra uumaa mootummaa kanaa wallaalee deeggaru otoo hin ta'in sabgantootaa fi warra garaa fi dantaa adda addaatiin bitaman akka ta'an Oromoon hundi quba qaba. Ittis ni gaddaa hin gaddaafisi. Gantala gada malee keedhamaa miti dhadhaadha malee. Gantala gada malee keedhamaa miti dhadhaadha malee. Kan si tuqateen galu kun haala bulee kan si tuqateen galu kun haala bulee. Kana malees mootummaan alagaa golgaa Oromummaa uffatee gadi bahe kan yoo ummanni Oromoo na deeggaruu baate Oromoo cabsee waggaa 1,000 duubatti deebisa jedhee kakatee ka'e kun marsaa hedduun maqaa humna addaa Oromiyaa poolisii Oromiyaa fi milishaa jedhuun ilmaan Oromoo 100,000 lakkaayaman leenjisee hidhachiisee uummata Oromoo irratti bobbaasee jira. Ilmaan Oromoo kunis wallaalarraa haa ta'u dantaan bitamanii hin beekamu alagaa caalaa ummaticha fixaa fi hiraarsaa akka jiran waan Oromoo jalaa dhokatee miti. Humnoota kana Amaarris Tigreenis warri kibbaas leenjifatanii hidhachiisanii qabu. Kan warra Tigree garuu haala addunyaa dinqisiiseen ummata isaanii cinaa dhaabbatanii weerara mootummaan faashistiin impaayiratti humnoonni mootummaa Amaaraa fi loltuu bitamtuun mootummaan Eertiraa irratti adeemsisaa turan wareegama qaqqaalii baasuun ofirraa qolachaa jiru. Akkasumaan humnoonni Amaaratis shiftaa daggala jiru hunda wajjin marii taasisuun walii galanii waan dantaa uummata keenyaa tiksa jedhanii yaadan hundarratti duula banuun wareegama guddaa baasaa jiru. Akka kanaan lafa keenya jedhan deeffanna jedhanii weerara Tigraay keessatti wareegama qaalii kaffalanii jiru. Kaffalaas jiru. Oromoo Walloo weeraruun lafa isaanii dhuunfachuuf yeroo hedduu itti deddeebi'anii rukutamanii deebi'anii jiru. Akkasumas lixa Oromiyaatti duulanii uummata keenya jilbiiffachiisuuf yakka kana hin jedhamne irratti raawwataa jiru. Kana dura dhaabbachuuf qeerroo fi qarreen Oromoo karaa nagaa akka hin qabsoofneef ajjechaa gara jabinaatii fi hidhaa fi dara hiraarsaa suukaneessaa irratti raawwatamuun karaan ittiin cufamee wabootti makamuun meeshaan falmachuuf bosonatti galuuf dirqisiifamanii jiru. Kanaafuu karaa mootummaas obboleeyyan isaanii fixuuf kan bobba'an Oromoota humnoota olitti tuqne kana keessatti mootummaan leenjifamanii hidhatan kana yoo ta'an karaa bosonaatis mirga saba isaaniitiif falmaa kan jiran ilmaanuma Oromooti. Kuni waanuma mootummoonni Habashaa erga gaafa biyya Oromoo qabatanii kaasanii dhimma itti bahaa turanidha. Minilik Oromoon cabsaa akka ture seenan ni ibsa. Loltoonni fi ajajoonni waraanaa mootummaa Haayila Sillaasee harki guddaan Oromoota turan. Fincila qotee bulaa Oromoo bakka adda addaatti ka'aa ture kan cabsaa turanis Oromootuma kana turani. Fakkeenyaaf fincila qotee bultoota Baalee fi Raayyaa kan cabse
waraana jaagamaa keelloon hoogganamu yoo ta'u fincila Oromoo Walloo kan cabse waraana Jeneraal Abbabaa Gammadaatiin hoogganamuudha. Bara dargiis ijaarsi loltoota mootummichaa kan agarsiisu lakkoofsi ajajoota waraanaa fi miseensa loltuu sanaa harki wayyamni Oromoota akka turanidha. Qabsoo Oromoo haala adda addaatiin jalqabamee dhaabsaa kan turan loltootuma kana turani. Har'a hoo maal keessa jirra? Lafti sun canfeedha. Roobee roobee hanga keessan baatu. Roobee roobee farda bitachuudha. Har'as taanaan loltoota impaayera kana keessaa harki wayyamni ilmaan Oromooti. Ajajoonni olaanoonis Oromootuma ta'uu isaanii lola Tigraay irratti adeemsifamaa jiru keessatti saaxilamee jira. Poolisiin naannoo Oromiyaa 100 olitti tilmaamaman maqaa ilmaan nafxanyaa afaan Oromoo dubbattu qabaatullee harki wayyamni Oromoodhuma. Kun hunduu otoo jiru uummanni Oromoo jiruu gabrummaa keessa jiraata. Ilmaan Oromoo uummata isaaniitii quuqamu jedhamanii shakkaman akka saree maraattetti karaa irratti rasaasan adda keessa rukutamanii kan ajjeefamaa jiran ilmaan Oromoo kana. Maaliif kun ta'aa jira? Ilmaan Oromoo diinan bitamanii yookaan aangoo nama tokko eeguuf obboleeyyan isaanii fixaa jiru. Kunis eessan nu gaha jedhanii ijoolleen har'a mootummaan hidhatanii obboleeyyan isaanii fixaa jiran kun xiqqoo dhaabbatanii yaaduu qabu. Of gaafachuus qabu. Bara sana jiraatanii waan waraana dargii irra gahe ijaan arguu baatanis afaan namaatirraa yookiin seenota barreeffaman irraa dubbisanii baruu qabu. Dhala Oromoo har'a jiru irratti wanti sun akka raawwatamu Oromoon barbaadu yookiin fedhu hin jiru. Kanaafuu maal ta'uu qabaree? Otoo nama yaabadde bu'uura konkoree gagarmaamsisa. Otoo nama yaabadde bu'uura konkoree gagarmaamsisa. Yeroo ammaa mootummaan biyyan bulchaa jira jedhu humni ittisaa isaa Tigraay keessatti humna waraanaa Tigraayin barbadaa'ee hojii ala ta'ee Tigraay harki guddaan bilisoomtee jirti. Kana booda aangorra turuun mootummaa kanaa gaaffii keessa galee jira. Kanaafuu ilmaan Oromoo miseensa loltuu mootummaa poolisii humna addaa kora bittinneessaa milishaa gandaa hidhattoonni adda addaa fi humni tikaa mootummaa kanaan hidhattanii uummata Oromoo irratti yakka hojjechaa jirtan fuulduree keessaniif dhaabbadhaatii irra deddeebi'aa yaadaa. Mootummaa kufe kanaa jettanii uummata keessan hiraarsuu fi ajjeesuu dhaabatii meeshaa qabeenya uummata kanaatiin bitame hidhattan kana qabadhaatii gara uummata keessaniif daangaa Oromiyaa diinarraa tiksuutti garagalchaa. Haaluma kanaan wobootti makamtanii Oromiyaa bilisoomsitanii isinis bilisa taatanii uummata keessanii wajjin taatanii biyya keessan akka misoomsitan isiniif eeruu barbaanna. Otoo isinitti hin barfatin yeroo ammaa qabdan gabaabduu kanatti dhimma baatanii gara uummata keessanitti deebi'uu qabdu. Otoo gara uummata keessanitti hin deebiin haftanii otoo uummata keessan ajjeeftanuu, hiitanuu, hiraarsitanuu mootummaan kun kufuun isaa waan murameef yoo isin irratti kufee carraan keessan carraa loltoota dargii mudate san akka ta'u hin shakkinaa. Gaabbinii fi eegeen dugda duuba oolti jedhan. San akka hin taane har'a itti yaadatii hiriira keessan uummata keessan waliin taasisaan gorsa sabboontota Oromoo hundaati. Galatoomaa. Harka dhaba koo malee shantaman bitee torba nyaachisa. Harka dhaba koo malee shantaman bitee torba nyaachisa. Harka dhabni maal godha wambadii yortuu nama nyaarsisa. Harka dhabni maal godha kan nama gadii nama nyaarsisa. Egaa kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya qophiin har'aaf qabanne kana fakkaata. Torba sagantaa biraatiin haga walitti deebinutti fayyaa bulaa. Horrooli horroo gadaa nama laallattuu wambadeen gandaa. Horrooli horroo gadaa nama laallattuu wambadeen gandaa. Qotiyyumaa kana baani toofe maadatu kana baani toofe maadatu kana baani toofe jamaadatu hin kuufne maanuun jetti akka waan hortee lafasii qabdu akka waan hortee lafasii qabdu akka waan hortee lafasii qabdu sibiila na doorsisu nan bitaa jorrootti garaa muree nan bitaa jorrootti garaa muree nan bitaa jorroo kiyya gurgure. Egaa dhaggeeffattoota keenya oduu dabalatee sagantaa keenya har'aatiin akka bohaartanii fi hubannoo sakkarraa qooddattan ni abdanna. Sagantaa hubannoo beektotaa torbaan dhufu sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif dhiyeessinu irratti akka dhiyaattaniif asuma isin affeeraa tamsaasa raadiyoonii Dirree Shaggar boru galgala sa'aatii wal fakkaatu irratti isiniif darbuun walitti deebina. Turtii gaarii qabaadhaa. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar. raadiyoonii Dirree Shaggar.